ماشي إن أنا متاك يا تزو لا أمرت لك كده لا الولد هاسو بايتو دنديتو ولد اللي هاسو تاني أمرت فرمات اللي في الدني سريدا أنا نيجي روسي أرسو دندا أنا تيتوس أرسو دندا لك كده كان جن أما مالي رايادو سريدا تزو كليتش ويا بدا yeroo wanni baay'ee tabalaashaayyuu dabarsitanii dhuftanii guyyaadhaa kana argitanii miti. Kanaan booda immoo addaso kan qotiyoon iyyuu barbaadu jetteedha ta'uu baachuu danda'a. Qotiyoon iyyuu malte qaceen iyyiti. Anaan himachuu malee anan ani boo'uu qabu malee ani safuun saayikooloojii ijoollee kiyyaa abbaa kiyya hin beekta. Firoota kiyya hin beekta eecha akka jirani sadarkaa guutuu tana miidiyaa irratti baasuu hin barbaadne. Obsan qabana beekta eenyu akkan ta'e addasu dabali nama biraatillee warra naannoo kiyya warra ollaa kiyya dabali yoo barbaachisaa ta'e eeganoollee ani gadan isaa zaraggafa. Waan handi qaalaa afur guddisee fi addasu kan kana narratti hojjetu kan kana na godhu. Gadaan isa baasa erga barbaachisaa ta'e. Waan tokko laali. Mee tizoo waan tokko siinaa jiru. Tiziyyee waan tokko yaada tokko meenarraa fudhu. Ayyee sirraa. Badaa dubbannaan antaraan dura dubbatellee waganeellee hin miidha malee hin dhaqqabne qoy kaana dhagaye. Antaraan dura waganeen badaan dubbatellee waganeellee ganaa sammuu isaatillee miidhaa borullee ganaa kana caala miidha. Inni dogongoreef ati faana dogongorin. Wanni guddaan siin jedhu miidiyaan kuni ani nama lolchiisuudha afarsu caalaa namni nama araarsuudha wanni jedhu nama muraasa. Anatti dubbatu hiikee gara badaatti hantaatu malee an gara gaariitti fidu hin jiru. Gammachis kan jedhu kana galchuu kan nan bu'aafani. Innaa obsi tiziyyee amaa tokko afaan keetii akka baane. Nan bu'aafii na deebistee nagalchite ishirraa gaafin qabaani jechuudha nagalchite deebisu. Addasoo ani ammallee dubbanne be addasoo bar safuu eeggachaa naasa'e barane akkasaa safuu cabseen haasofne ammallee. Eebboo shaggaa goote ammoo safuu eeggachaa kana maali jennaan. Likkiidha waan gaarii dubbachaa likkiidha. Har'a beeksisa kiyyatti dhaadachaa jira addasoo miidiyaa irra taa'e ilma obboleecha abbaa kiyyaatiin na fuudhaa ilma obboleecha abbaa kiyyaatitti dhaadachaa jira akka barbaadetti seeranaa gaafatuun anis immoo ga'ee mataa kootiitiif qabeenya kootiif sammuu kootiif viidiyoo irratti hojjete seera ayyama koo maleedhaan nan gaafadha maafan laal abbaa seeranaa biyya ormaan jira abbaa seeraatiin mari'adhee tanan seeraan isa gaafadha seerri bakka hundaa hin jira sittan hima. Mita kana baasamee dhiifama wajjiniin. Yaa dubbatin jala alfirraa baaftu dubbatte inni dubbatte. Seera dheeffan immoo higiruun gaani yoo akkuma jedhu sani firrishii maal fidaa firrishii akkasii ishiin akkasii jedhu sani. Firakiyyaa miti ani kaleechallee wanni callisee manaa ba'eef addasu sittan hima geetan wanni jedhee manaa ba'eef silaa namichi kun anan kabajuu firakiyya kabaja addasu oduun dhaqee jaarsummaa yaame anaanan kabanye warra koon kabaju kaleecha anaana salphise warri koo lammatana wajjin salphata addasu jedhee tana gatee tokkechaa ba'eef amma immoo mana kiraa fudhata bishaan mana jira qoxaariin hin jira horii faranjiin mana jira sa'a faranjii 100 ati ilaale addasu 180 nan bite erguman dhufee jechuudha. Kanaan ala maannarraa barbaada maqaa kiyya miidiyaa irra olii gadhoof maal anatuus kanan himachuu malee anan jechuu malee indee birri ergaa jedhee in erginu bakka ammaan booda ijoollenis micayyoo jabdittiin birri waggaa tokkotti ergiteef maal narratti ergite jedheen erginu birri jennaanuma maraate waan biraa rakkoo biraan qabu ammallee birrii hin ergu ammallee birri idaamtiti asin ergitu birri jireenyi mataa isaanii haa jiraatan haga yoomititti sabaan haga yoomititti kashaarratti nu taa'ee eenyu jedha
in hojjetu humna qaba gabbeen qotu akka dhiira hinde lafa eenyutti akka qixxee kenne sittani maadda sana dubbisi keechan ani midhaan hin jira dinnichi hin jira jedhee tana haasaa ishi inni garuu gaafan galu midhaan qixxeedha dinnichi qixxeedha sila maalan eeggadhaan taare maal gochiin taa'an Kennaa mangalchine obsina kennaa kaleessa durbishii san mangalchine. maal barbaad maal fantaa aree eegasuu wanni nani taa'uuf hin jiru kanaafan Ani sumarraa gaafin qaba garuu haadha kootiin na dhaggeeffadhu jechuudhaan uummanni jira jirtan kun madadeeni. Atillee ammallee shaffantee taasaarte wanni shaffantu innis kanuma caala baas waan inni gochaa jiru dubbadhu maaliif zimmi jetta uummanni duratti murteessaa jira. warra qabu nama abbaa qabu akkasaa safuurraa fuudheen haasa'u hingaa yoo haasa'a ta'e kunuu hingaa kanarra darbee mooyyuu akka gingilchaa gadi gingilchuun faayidaan qabu. Ishii qoy gaafii si gaafadha. Faayidaan qabu. Garaan Gaafii si gaafadha si jechuudha na dhaggeeffadhu. Qoy qotiyyoo sababa maaliitiif gurguramee dubbadhu isas qotiyyoon irratti gurgurattee deemtee qabeenya na zaraftee deemtee jechaa jira. Qotiyyoon kan gurguramu Naragee waan tokko. Maqaan isaa Addisu ijoolleen akkan dubbanne siin jedhee tureen. Haa dubbatattu haatiin jirti. Ilalaali addas. Waan jedhu waan tokko bichaa na aragaani ijoolleen tuni. Akka dubbanne. Laal Tizoo miidiyaan kun daanyaa miti. Laal Tizoo. Laal. Jammaraan Miidiyaan kun daanyaa miti. Keessatti na fuusisni kabajaa Jechuudha keessanii bu'uuraa kan asitti malee. laal ka na dhagee laal Tizoo inni waan feesaa jiru waan fee gaarii isaa jiru bada ammaani waan tokko ani isin hin jiru guyyaan hin darba. Yeroon illee hin darba isinillee sammuun keechan boqotee bakkatti deebi'a. Inni badaa dubbateera. Laal giftii intala saati intala tizitaati. Borwayyinaa dhiisinnaa silaa humaa irraa fudhadheen deemne namichi kun tasgabbaa'inna ani ba'ee miidiyaara tiiktook ta'e ani bar tiiktook akkuma 60 qabuun qaba bar kanaa moti maal ba'ee dubbadhu hin dubbadhu hamee inni isa har'arra boru tasgabbaa inni isa hindee silaan homaarraa fudhadheen deemne kiyyatu bira jira dafqa kiyyatu bira jira maal go'i jedha namichumti kun kanan jedhu obse haga dhuma haga har'a ga'u kan ani miidiyaa irratti ba'ee hin dubbanne kuno inuman obsa ziman jedhe inuman obsa ofii gola hormaatan jira ofii daa'ima arabaa wajjinan taaggala ofii sammuun kiyya hoo isa wajjiniin na baraza ana waaqayyo fayyaa naa kennu wanni hin barbaadu yoo jiraate uummata oromootis wannan jedhuun yoo jiraateeyyuu yoo hin gargaara dhaqaa gargaaraa yoo gargaarsa barbaade yoo qabaachuu baate dhaqaa gargaaraa rakkoon qabu maalla galchanaa kadhatu afatee maal na dhibeen nan dakkalu ana waan isaa ani wanni hin barbaadu ijoollee tiyarraa gadaa bu'u haddasu qeessan jirta anarraa gadaa bu'u mana gallakkiseef qe'ee gallakkiseef qabeenya dhiiseef wanni godhinaan jedhu jiru daa'ima bira jiru san miidiyaa irratti waan godhu argitanii jirtu na haa kennu akkamitti akkan guddisu ittan agarsiisaan kaleellee ofiifan guddise ijoollee tiya hin beekta itti hodhee tanan san bira darbee sun humna kuyooti waan anan hojjedhu hin beektu qeessanitti san bira darbee tanan humna kooti ol tanan biyyaa ba'e biyyaa ana gaafa nani biyyaa ba'u beedoo birrii shan naa kenne garaan an nyaatu birrii shan guddaadha har'a qotiyyoo kee gurgurattaan jedhu kun qotiyyoo gurguree hin balleechine kanan bite ofii kiyyaaf gazzaba kiyyaa nan bite gurguree hin balleechine bitee tanan rakkannaan tokko ittiin bararee tokko qeetti dhiisee biraa deema jabbiin jalaa hin jira kana wajjin hin qota bakka yoo inni maraatee horii dabaddabee ajjeese ani maaloodha Kanaafuu wanni jedhoo jiraate ananarraa gadaa bu'u
wannan ani qabeenya yoo ta'e sa'a kamittuu nan gaafadha seeran. Eegana duran gaafadhu jedhee tanan eegana barbaade jechuudha. Eegana barbaade nan gaafadha qabeenyaa kootis hin dhiisuuf. Daa'ima immoo kan jedhu daa'ima na haa kennu. Ani hin gatu dhala kooti maaf hangata? Hindee akka isaa bututtuu guree daa'ima axiriirran hin darbu. Ani wanni dubbadhu hin jiru kanarraa kun haa hafu kun garaan haa baatu garaan baay'ee hoosaan duwwaatti nama hafa kanarra siin dubbadhu kana bira yoo darbee dhufe immoo wanna barbaade haa godhu. Bokii dubbadhu sooretti bokii dagatteerta koomentii irratti bokii jechaa jiranii bokiin maal akkasii ta'u dubbadhu sooretti koo naa dubbadhu haadha koo dhimma bokii dubbadhu. Bokiin obboleettii an obboleettiin haadhatii yaadhalte bokii. Obboleettii haadhatii yaatitu dhale bokii. Farakeetii jechuun. Obboleettii haadhatii yaatitu dhale zannee obboleecha baakii yaatitu dhalche. Kan zannee jedhee maqaa nyaatu san. Sirriidha na gargaaru ijoolleen isa bar adda soon hin beeka. Adda sositu waasii ta'eef moo'eenyutu waasii ta'eef gizee san akkasitti hidhame walii gadi tangalaatta'e sa'aatii sanitti kan bira dhaabbate ijoollee har'a inni yakku kana bara. Like amma waan bokiitirratti gizee darbe bokiin waan keetillee waan saatillee badaan qabu mana bokiin isaa miti bar bokiin kan qe obboleecha isaatii miti bar obboleechi isaa namni godhu. Isaa moti ila bokii ijoollee obboleewwan innatti fakkaate siin qallaa dheeraa. Durboota kooti. Durbii keetti teenyaa sufnee irra mana bunaatitti mana bunaa gosaa jedhamutti dhiyeenyuma kana teenyaa sufnee isaanillee tasgabbaa'ii yeroon hin darbaa jennee bokii wajjin bokiin siifillee hamaan dubbanne isallee waan badaan dubbanne teenyee wajjin inni maal akka jedhe ageecha ka miidiyaa irratti dhaggeeffadhu bokiin maal akkanaan jedhe bokiin akkas naan jedhe bokiin akkana dheenii sabaa qawalii gadi funaane obse sooretti addisu obsishaa wanta bokii kana irratti akka dubbadhu obboleewwan koo dhiifama naa godhaa maaloo sinan jaaladha tana bichaan dubbadhachi booda siniifan deemaanii bokii natu bilbilee tananii maaloo akkanatti miidiyaa irratti maqaa keenya baasaa jira anduraa qabi bokii jedheen si gale. Addisu akka isi haxaas jirtimi duraa cufaaka kulen dura gadi buusa buusi gadi xiyyaa dubbattu as jirte tikiste wannan jirtimi tisita jirte isi bichaa feenu tisita bichaa akka dubbattu dhugaa isi bichaa feenu malee nu agona biraan feenu. Bokiin maal ta'e sitti fakkaate ishiin bilbiltee itti himte natti fakkaate ani bokii wajjin haasa'an jiru bokii wajjin dhagayi kennishaa ani bokii wajjin illee haasa'an jiru zannee wajjinis haasa'aa hin jiru sa'aatii kanatti ani nama tokko wajjiniinu haasa'aa hin jiru. Wanni inni na gorse sin jiru wanni inni naan jedhe sin jiru ani bokiin wal agarree wajjin haasofnee hin beeknu waggaa lama erga bokiidhaan gargar maalii waggaa lama maalii sadi ta'uun oolu erga ni jasaatu argeen wal agarree hin beeknu isaanis.